أخر ما الناس ناسينا نرجع ربي هتنبتنا نواي هنا هو ما كانت بربادة ما أنا ريت الأمر كان ريزو كان مو بري مالين قوت بري مالين قوت بري يعني ستة جميع سامون هاتي واي داويتي نقابني إذا داويتي سكبني كنا نبين إذا ما نبين تمام بين وجمان بين إذا واسير غرغرتي يعني سكباتي ولا إذا مالي ممكن سامون جري فيها ستة نوقع فتوساني كان ساريسي ما ثري منا قتيل انت كان نم بيتمو كلام بيتاني ما غرغرين كني وان قبل غرغرين كني درقما يداني درقما متكني جيچو درقما درقما وان قبل غرغرتي كنن درقما بكني سيجا يسحوت غرغر كوانا يچافو كوانا يچاي مارينا اوسو من كيتني ماريتين غريباتي مكو كانوا نن قبجته غرغرتا تسلا غرغر بنا جرامي نامنا دي Fattoota keenya akka mul'atanii nagaa keessanii jirtu isin jedha. Har'aa fi nutis kunoo amma dachaanee baga nagaan nu eddasanii jecha. Har'a immoo mee kaanis immoo akkan yaadetti immoo gidduu hunda'uu yaadanis nama ta'uu dhabuu danda'a. Har'a immoo akkuma argitan kana haati miliyoonii fi ani jechuudha. Amma igirri henna diidoo dhaqudha uffannee kaane. Amma kaane haga ishiin immoo gabbaate haga deebitutti immoo Prank kita ratu jadi tanya, ini semua dia jeta, amma Allah kayaknya kan dua cura, nama tu mana jaran, mana kan jararan, namun nukunin argiti sini sih dia jaran, amma unin jadi muka mu mana anu sih kalau sini sini jaru rafi, amma muka kana tidak amma jarak kan enang kate, muka nak kos nani jarang gati dubat dia kan agan dubat dia nfe, itang gurguran nusu tamu samunat ini jarang, isaan semua tiri berdalafi. Mana kuyin ande muka tokko finne dha makina nama fitin gurgureen jedhani mee miiratti dhagahamu fi mana kayin dubbattus immoo asoorratti kan walii ilaallu ta'a amma fi dubbiseeni akkatan dubbadhee ammachiin dhufee durattan dhufee gatii dubbadhee fixeen jira samuun kan buruuftaan keessa fe'atu waan akkana gatii deebirii torbataan walii gadi fixee tokko jedhaan mee maal akka dubbattu garuu kaakaayyoon keenya immoo dura nama qorqorsu bitamee waan jiruuf nama samuun kana torbee dhufee jecha jedhamu kennaan ta'e almi karoora kana immoo harkaa hin balleessa. Gimana kehiya de dubatu, ulama kalalu ta'a nordo fasin jeda. Kane re? Kane be. Akka gargata ya. Kuweda. Kane gata. Malik. Akkana garagari kana tin kana indeemna. Ka indeemna mucaa gaarra mana. Mucaa isaa dhufu tumartiidha. Mucaa wanni deemna. Waan jetta. Kanaaf hin deemne. Mucaa gannee deemna isaati jaa ta'uu hin deemna mucaa isaa dhufu. Gannee deemna ammoo deemne haa. Maal goonachuma geenye deemne. Anamma bakka hin dhaqee dhufe tokkollee bakka hin gadama dhaqee jarri hojii kana beellama qabna. Beellama sanii sa'aatii 8 irratti qabna. Beellama maali? Warra mana ijaaru kun duuba hanaa sana yeroo tokko duuba hanaatti mana ijaarsa. Yeroo sun kun mana ijaaranii samuuna mukatti naqanii munni maazanii lama nanqate muka filtee jechuudha. Amma namtichi soqachaa jira muka bituudhaaf muka kana amma inni bakka tokkotti baadiyyaatti bitee ta'an makiinaa tokko keessaa kushiina iskobaaraa axiriin iskobaa jira bakka tokkotti hafeessee fidaa jedhe biteetu. Amma fi immoo akka nannaan keenya kunis immoo yaada ta'a agarsiisa. Maqaa akkana jennaan kanuma bitadhu muka addisii irraa fudhannu kana ittaan gurguree isaan birii torbaataa. Yaada ta'a. Yaada fi miti agarsiittiin jedhee agaa dhufutti samoonatti. Nuufis ganni kana keessa aga deemutti roobni sin deebisan. Maa roobni roobaan jiru inni ijaarree jennaan jirru qorqoorroo binnee lafa hin goone. Jechuu isa binneen ijaaramaarree. Maarree qorqoorroo bittee lafa taa'an jiru munni akkamitti muka gurgurataati nama doonaan hin mari'ati. Jechuun torbee takka lamas ta'uu mataatii munni kun isaan warri saratanyaa immoo dafee hin barbaadu ani muka isaanii isaan bakka barbaadan yaa fudhatan maal jechuudha. Maal birii torbaatama dubbadhee fitti takkitti torbaatama dhiisee dhibbaaf torbaatamaan illee dubbadhu ani waanuma kiyyaanan ijaarradha waan namaan barbaadu. Waa citaa faarii maa mukkuma hin barbaadu. Mukkuma irraa fudhannu irraa hin bita. Maal gocha jala lawwadhu kun maal ta'e
Isaan dhabame asii keenya haadha ciisaa gasti hagaa kaafee ijaaruutti jedhe. Eenyutu akka ciisutti misitti miti maalitti argama? Ammatti itti. Yee isumatti itti mi? Osoo naa hin mari'atin lakki waan tokko nama mari'atu maali kun maali arii kun amma sitti maal jiru? Gurgurtee walii galtee dhuftee argamanni kun erga haa fe'amu jedhanii ofii keetii isaanii walii galtee dhuftaa nama mari'atu. Sidaa maarree maali atis maali anis maali jedhee tana sidaa dubbadhu. Kun amma isa sitti amma dhufaniitti soo fidatan biriis kaashii fidanii dhufa. Birii fidanii dhufanii birii asumatti nu kennanii. Kana akkaduma innati naasa'ii naannoo dhugaa rabbii natti dubbatin naannoo waa'ee kana ooma kanatti hin barbaadan. Maal aree ati namni kana dhiisu kana muka birri maaliin goota? Birri maaliin goota? Birri ani sitti tana jame samuun kanatti waa'ee idaa wayiitii nu qabanii. Idaa wayiitii qabani? Kana nan hin beekne idaan? Maal hin beekta maal hin beekne hojjumaan beekna idaa waa sida gargaarti anis kophaatti fuudhan. Idaan maali? Amma kun samuuna jarri dhufee asitti nu gaggaafatu sani. Kan isaa dhiisii. Maal tarii mun agarsiif hin ta'a kan nan bitamu kan nan bitan. Maa gurgurii nu kenni waan qabdu gurgurii nu kenni dirqamaa jedhani dirqamaa miti kun. Jechuun erga kennan dirqama waan qabdu gurgurtee kennuun dirqama erga kenni sin jedhan. Eessa fuute gurgurta? Kuwwan eechaa fuudha. Kuwwan eechaa fuudha. Mariina osoo mana keetiin hin mari'atin gadi baatee muka akkanaa nan qaba jetteetu gurgurtaa ati silaa qorqorroo finnaan jirraa miti. Maal silaa kun olma keenya isaallee maal taaree binne qorqorroos mee. Bunni amma laali bunni kuni. Amma meeshaan gurguree toon balleessuufaan bunni hin qayyarama hin binna muka hin binna. Inni amma bitaa jira muka bakka tokkotti makiinaadhaan kan fidee dhufu. Kushiinallee kanaan ijaaraa jedheenis naan ijaaraa naani. Manni kun immoo naan qatee warri sararaatanii illee ammoo asiif naan natti hin deebi'anii inni jennaan bunni ho'i akkanatti hin jiraa jedheena. Maal ta'a nama naa fudhatanii zeebiraa binna? Zeebiraa bitta. Isaan amma kan isaanii hin xumuratu ati keeyyaa deebi'eeti. Anu aadaa si mari'adhe yookaan yoo jireetuma doon guurratanii turatan akkasitti. Deemi yoo akka deemu yoo akka Hin jedhama waan akkasii. deemi yoo akka deemu. Maana si mari'adhe. Mee yookaan namta bishinbirroo takka tokkee muka kana haatu. Deemi yoo deemu bakka naaf yaa. Hoo hafte marree isaan deemu. Bakka deemaa dhufanii fe'atanii gadan guuraa kiyya. Yaa dhufan Marree laallaka. gaarii fidatanii yaa dhufan. Masa wallaalla. Maal tasitti mee erga sitti mee muka hin takkaanadha malee. Qaanatu haa Galiidha. ta'u. Maal oliin jenne samuun maal oliin jenne maal mari'achaa jirra dhimmoo yoo magaraagarte maal mari'atta. Muni kun mee torbanii asiin eegugaa dhufu. Kan isaatti dennu. Waan hin jedhin waan si harka gahin tokko abdatu erga si harka gahee ka'anii abdatu. Waan nama harka jiru tokko abdatu. Deemi si mammari'achuun natti hafuuyya. Marumti si mari'adha. Simoo Maal si mari'adha. Sila lolaafa si mari'adha waan ta'u. Lakki wanni akkana waan akkanaati. Lakki hin ta'u. Lakki akkanaa jedhu. Ati yoo asii mari'adha lola. lolaa miti kun Maarree maal aree? hin ta'u lolaa miti. Bakka gurgurtee kaatee bakka isaanii walii galtee fe'adha jettee kaatee ittee to'anneef maal isaan maal gosa dhufanii ta'u gudbii keenya bananii ilaalan osuma ta'ee fakkeenya fi erga akkasuma ta'e mari'adhuu siin jedhu namni mari'adhuu namaan jedha namni waan tokko gaafa sitti himu sii galee mana qabdaa miteeti mana keetiin mari'adhuu siin jedhu. Sijjamma sii miti muka kana kanas naannoon dhufee fide si mari'adhe amma kanaaf sii si miti mari'adhe. muka kana kanas fide. Kanaaf si mari'achaa Eegalee miti sii miti bakka dhufee anatu beeka malee ati hin beektu. Kanaafu Kanaafuu waa'ee isaa naasa'e. yaafu taa'ee dhiisi yaafu bakka yaafu mariin ijaaraa dhufu hiinaa keetti isatis soquyya. Maaloon bitee maanta munni muka sirii muka addisii bitamaa iyyuu kan immoo muka taa'ee tortoree asitti kan muka tortoraadhaan eenyu itti sana namni muka namni kana dhiisime qorqorroodhaan olii kenna namni qorqorroo olii kennee suuta qorqorroodhaan olii kenna kana muka lafa taa'u dhiisite muka tortoree baadu dhiisite. Kotoo dhuguna dhaa qarshiin itti gurguran kunoo birriidhaa fudhadhee yaa nageechuun kottuudhaa qarshii itti gurguradhe kottu muka 60 naa irree muka 60 Inni hin barbaadu.
Qabdii fudhadhe akkam godhanii umurii dandeessu. Qabdii maal gocha Beekaa. Sirmaadhuma namaan hin mari'atini. Akka Muka kamitti 60-70 naa baay'isanii birrii kun 4,200 ta'e. Birrii. Kun 4,200. Nama na dhiisa. Bakka dhiisi. Saafti meeshaa sana dhiisi. Dhiisi gurgurre dhiisi. Gurguru dhiisi. Ganna dhiisi shinaa sokkanna dhiisi shinaa. Bakka dhiisi daati. Sooki daa harkisini. Asii sobe. Meechi daadha. Achi daadha. Abboo sooki. Sooki meena ittiin taphatin ati kisuma humna natti. Achi daadha. Gara spiraankeedha. Gurgurre. Jaraan agarre. Laakun kameraa. Sooki mataan rukubaadha nan ciisan. Ganna dhiisi kaayi. Ganna dhiisi shi firaankee haa qabu. Bakka dhiisi kaa. Waan biyya yaadde maal firaankee. Firaankiidha kootu. Sooki shi firaankeedha si arge. Hojjetu bakka gurgurree ka'e. Asal. Kan gurgurree jedhu. Dhaabamni hin dhulkaya. Hojjetu kana malee dhiisi mataan illee akkasii tokko dhiisi. Ashoofa. Nada gurgurree dhuguma. Nuu firaankiidha hin jechaan jiru. Uduu dhugaatii akkam gootayu ishi kai firaankiidhaan waan akkanaatu yaadne jira. Ishi hojjetu kaa. Maala alfeen hojjeta ree bakka firaankiidhaati ree. Firaankiidha ishi meedhaadha ishi kai mee hordoftoota inni nagaa dhiiti. Meedhaan kun ati dee kai dura fayyuu marta garuu. Dafqa hordoftoota illee jedhaan. Ati illee gubachaa jira kai. Bakka narraa cufi bakka firaankiidhaa miti ree. Ishi kai kaa. Ishi bakka cufi bakka. Hordoftoota nagaa jettu. Cufi waan akkanaa firaankiin maalidha firaankiin akkanaa. Hordoftoota nagaa ishi firaankiidha. Muka gurguradha maanta qaroo hojjatte firaankiina maanni firaankumaan jedhamu gusi jammaar firaankiin jedhamu waan ofii keetiitti karoorsiteetu hojjechaa jirtu. Wanti yaaddeetta ani yaadde sun qabani ani dubbanne illeedha nama sin agarre illeedha eebiluu sin beeku waa'ee gatii muka gurgurtaatis hin beeku yaada sin jedhan. Uumaati dubbattu hagam akka ati aartu fi maal kan inni aartu aarte kana jala sun xumuratiin nama bakka inni ijaarra nu oduu argine an biraatuun binnaa an keenya kenni nu dhiisite. Nu hanqataa fi nu gaadha nu hin beeknu. Ganaa gandatti gurguru dhiisiti waan kanaatuun dubbannee sin jedhan ati waan jettu sin beeku. Ishi bakka hordoftoota kiyyaa nagaa jirtu fayyaadha nagaa kooti galata waaqayyoo akki ta'e haa ta'u firaankiidha ani immoo na laalaa firaankii ajaa'ibaa ani dubbadhu amma kanarraa kaameraa kootu waan baay'ee na lafa labsiisu ooltu jechuudha. Ani immoo dubbanne rakkaan baay'ee uumaa si taasise. Kaameraa kootu waan baay'ee na lafa labsiistee. Ati waan dubbachuu booda bakka nagaadha. Kana fakkaataa hordoftoota keenyaa kunooyi haati miliyoon dura akkatti sadaattee kaatee igir hennaa diidoo dhaquu hennaa kanuma keessa uffattee hiiskaatee argadhe hunaa illee. Sokka argadhe hin jedhini. Kana fakkaataa waan hordoftaniif